Dungoo afran yeroo tokko mucaa wayii dungoo afurii qabsiisee biraa gola seene. Dungoon inni tokko ani nagaa bakka bu'a. Yeroo ammaa kana immoo akka addunyaatti nageenya hin jiru. Namni waan xiqqoodhaaf jedhee lubbuu qaalii ol baasa. Kanaaf ana ifuun nan barbaachisu jedhee dhaame. Dungoon inni lammaffaas ani amanamummaadha. Yeroo ammaa namni hedduunsaa amantii hin qabu. Kanaaf anas ifuun nan barbaachisu jedhee dhaame. Dungoon inni sadaffaan ani jaalala. Yeroo ammaa namni tokkollee yeroo naaf kennuu hin barbaadu. Kan biraa dhiisiti namoota hedduu isaan jaalataniyyuu dagachuu eegalanii jiru. Kanaaf anas ifuun nan barbaachisu jedhee dhaame. Booda irratti mucaan ture yoo golaa gadi ba'u dungoowwan afran keessaa tokko qofa akka ifaa jiru argee hedduu rifatee isaan kun waan hunduu dhaamanii ati maaliif dhaamuu dhabde jedhee dungoo isa afuraffaa gaafate. Dungoon inni afuraffaas akkana jedhee deebiseef hedduu hin rifatin ani abdiidha. Ofii kan kootii dhaamuu miti dungolee dhaaman kaawwaniyyuu ifa kan koo irraa qabsiifachuu dandeessa. Mucaanis yeroo deebii dungoo isaa afuraffaa dhaga'u hedduu gammadee dungolee nagahaa amanamummaaf jaalalaa deebisee qabsiise. Yeroo wanti hundi rakkoo ta'ee ifaan kan kee hundi dhaamee naannoon kee sitti dukkanaa'es taanaan ifa abdii keetii hin dhaamsin. Eeyyan abdiin xiqqoon ati qabdu humna guddaa dukkana siif ibsuu fi waan dhabde hunda siif deebisuu danda'u qabdi. Ati tiktaakii keenna ta'uu fi chaanaalii yuutuubii keenna sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Hedduu galatoomaa fayyaa ta'a.